Shamarran Islaamaa kottaa dubartoota, diin Rabbii barattee dhaalchifta dhaloota. Diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaan atuunuma beeyta. Atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartoota goottan sahaabotaa. Qoonni dubartootaa gudda diin keessatti gaheen shamarranii wanta laafaa miti. Madrasaa jalqabaa beekamtu dubartiin leenjii daa'immaniif koorsii jalqabaati. Kanas irraan bahin ilmoof algaa miti. Kunuunsi hawaasaa maddi jalqabaati. Ogeeyyiin tarbiyaa abdiin hegereeti. Yaa shamarran sumaa yoom beeyni bahiiti. Qoqqooda kee bahii baradhu diin keetii hin laafinaafitti. Guutuun dubartootaa atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartootaa goottan sahaabotaa. History tee ilaalii bar seena qabdaati haadha shoora guddaa yaa shamarran ati guddaadha goonni kee kan baate diin keeti galmee teessan laalaa mee shoora dubartii iddoo jirtu bartee atoo qaanfattaati gootittii Khadiijaa faa moodeela dubartii intala Khuwaylid haadha mu'minaati Aishaa binti Siddiiq warra Rasuulaati aalimtittii dhugaa qaruutee dhugaati barsiistuu diin Rabbii abshaala namaati baradhaa mee seenaa haadha mu'mintootaa atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartoota goottan sahaabotaa. Shamarran jajjaboo goottan dubartoota har'a tahee jiru fakkeenya dhaloota. Aishaa Abaa Bakrii haati muumintoota haadha nisfii ilmii tahuu baraa kootta an haadha teeysanii qaanyii dhiisaa kootta. Gaafadhaa ilmi irraa namaatu gaanfata jechaati barsiisaa turte haati goota nama 299 kan barsiiste garta. 67 jararraa isaan dubartoota warroota barsiifte haati mu'mintoota yaa shamarree durii dhugaadhaani goota atis diin barattee seenaa hambifatta akka dubartoota goottan sahaabotaa. Ummi Salamaa faa dubartii ajiibaa fuqahaa jechuudhaan seenaan nuuf kataba mimmarra waa'ee isiin dubartoota jabaa. Hadiisoowwan hedduu odeysee kan qaba warawaa minahaa hedduudha sahaabaan isiirraa odeysee ilaan gataabiyaa nama dhibbaaf takka hadiisa isiirraa odeyse isaabaan 88 dhiiraa sitti gabaa ammoo 13 beekaa dubartoota atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartoota goottan sahaabotaa. Hedduudha shamarran taarikhni barreeyse shamarran jajjaboo hadiisa odeyse waan beekan qur'aanaa warroonni barsiise jararraa feemasaa seenaan nuuf odeeyse kanatu yaadattu gurraan yoo dhageeyse hadiisa nabiirraa warra nuuf odeeyse taabiyarraa warreen kitaaba barreeyse Asmaa Abii Bakrii Asmaa binti Umes gurraanuu dhageeyse Juwayriyyaa Haarisa Hafsaa binti Umar nabayyuu dhageeyse Zaynabaa binti Jahasha warreen jajjaboota atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartoota goottan sahaabotaa. Jabaattee mul'attee bara alama keeysa fuqahaa jajjaboo taate muhaddisa kan dhalootaaf tahee urjii samii keeysa Amatul Waahid binti Huseen janii waliin si barsiisa aalimtittii jabduu taarikaa odeysa naxwii faraa'idaan jabduu yoo dhageeysan jabduu haadha fatwaa isiin muhaddisa jaliila aliifaa way qarnii 5 keeysa ilmii hadiisaatiif deemte biyya Shaamiif biyya Iraaq keeysa barsiistuu qur'aanaa jaliilaan dhageeysa garii dubartoota wajji laallaa koota atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartoota goottan sahaabotaa. Zaynabaa binti Makkaa ammoo isiin tuni warra fixerraahii guutuu umrii isaanii wa ilmii hadiisaa barbaaduuf ja'anii haadha tullaabaatii bar Zaynabaan tuni. Qur'aanaas barsiisaa tan turte duraanii, darasoonni hedduu isitti deemanii, mi'a ilmii isii itti ol yaamanii. Zaynabaa Suleymaan fa'aa barjarri aalimni, Zaynabaa Abdallaahi hedduu dubartoonni, Aayishaa Maammaffaan cimtuu sanadaanii, isaan kun shamarree jarreen aalimootaa. Atis diin nassartee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Shamarran Islaamaa koottaa dubartootaa, diin Rabbii barattee dhaalchifta dhaloota. Diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaa, natuunuma beeyta. Atis diin nassartee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Faaximaa Mahammaffaa Assamara Qindii, aalimtittii dhugaa bootaa guddaa qabdi, fiqiidhaa fi fatwaan isiintun ashaddi. Kitaabota hedduu barreessitee qabdi. Nuuraddiin Mahmuud mootichi Aadilli isiidha yaammataa akkan seene galdi. Wajjiin marii godhaa waa'ee biyyaa irratti, fatwaadhaas ni gootiif waa'ee fiqii irratti. Faaximaan Muhammad jabduu akkanaati. Baraa waa'ee isaanii shamarran duratti, iddoo isaan gahan diin baruu keessatti. Cinatti ilaalaa shamarran arraati, yaa shamarran arraa mee eessuma jirta? Atis diin nassartee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Barnoota yoo taates waa'ee jaraa barte, qabsoodhaan yoo taates wareega kafalte, dursa diin Rabbiitiif lubbuu sii kennite. Sumee binti Khiyaat waa'ee isii barte, haadha Bukaarii faa ati yoom wallaalte? Haadha Imaam Muhammad eenyuutu dagate? Tarbiyaa ilmaaniif waan jirri hojjete, yaa shamarran har'aa gahee tee dagatte. Qoonni kee guddaadha, samaa irraanfatte, ifuu dagatte. Ilmaa yoom yaadatta? Atis diin nassartee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Shoora dubartootaa shamarran dabranii dhageesseeti jirta, qooda isaan bahanii ilmii fi tarbiyaa qabsoo dabarsanii. Isin maaliif jirtan taraan gaatee isanii? Akkatti salaatan garii yoom beeytanii? Diin Rabbii barurraa qullaadha jirtanii. Maaliif hin baranne hundaan ol kaatanii? Ammoo naannoon gariin barnoota jiranii, barachuutti jiran waa'ee diinii isaanii. Haraashii jechuudha warreen beekamanii, hunduu haala kanaan baradhaas koottaa. Atis diin barattee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Wayyoo haadha Muhammad Bikraatis dura, mee eessuma jirta diin kee barachuurra? Uzrii takkan qabdu keessattuu har'a. Ganduma hundaa'uu beektotaatu jira. Biyyarraa yoo baatees tolte yeroon har'a, teeknooloojiin dhuftee gaariin akka bira. Seeniitii baradhu garee garaa garaa, sa'a takka fannii yeroo tanteetirraa cufamtee hin taa'in diin gaarii kanarra. Rabbii si gaafata bar ni'maa tanarraa, yaa shamarran har'aa jabeessaa barnootaa. Atis diin barattee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Addunyaan dhumtuudha isii irratti waarru, jiruun tan boriitii tan irratti waarru, tun siree karaatii ni daaru itti boru. Diin keenya barannee ifillee haa barru, waa'ee jiruu teenyaa adda kan nuuf goru, isaatu nuuf ibsaa gahee nurra jiru. Aliif irraa dhufnee amma haa jammarru, wallaalaan taa'uun kee gaanyii har'aa boru, wallaalaan hin beeku Rabbii isaa gabbaru. Ilmaan qajeelfatee diiniin hin hammaru, tarbiyaa Yahudaa mana seente boruun, taslaamaa awwaaltee laalii akka jirru. Mee haa nu yaachisu akkaataan nu jirru, gooloo nurra keeysee fikraa Yahudotaa. Atis diin nassartee seenaa hambifatta, akka dubartootaa guutan sahaabotaa. Shamarran Islaamaa koottaa dubartootaa, diin Rabbii barattee dhaalchifta dhaloota. Diiniin galman gahuu gama keetiin laafnaa, natuunuma beeyta. Atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartootaa goottan sahaabotaa. Atis diin nassartee seenaa hambifatta akka dubartootaa goottan sahaabotaa.